ነገን ስንፈተው ከበጀምቶ ተማቲ መልበሳይክት አንድ ዶክተር ዳይቲ መልበሳይክት ይወጭን ሐኪማ ያለሰሙቲ ሰገንታራቲን ዋይፌ ዲኦፊ ኦፊኑ ፍራባሱ ዮካን ማስተርቤሽን ሰጀደም ወጅን ይላላ ለምወል ፈካታረት ከናንዱረ ቪዲዮ ጀደንቱረ ሊንክ ያርማኖሊ ሆርደፉዳን ቪዲዮ ቸዳወቹ ደደሱ ለምፈዲ ኦፊ ኦፊኑ ፍራባሱ ዮካን ኦፍ ገመቺሱ ከናረት መርሳዋሳ ከነረ ያዶት ንገረገራ ከደመነኑ በደ ኡንዲሳኒ ያደሳኒ ቲፍ ረጋ ቆረኖፊ ረጋ መንቲ ኤፈቱ kanu marra kauda na tfakata kaysa de debitani kan gafi kana nu gafatan kara facebook itin kara telegram itin yada gara gara kan nu de sitan namni tokko nu mayu kaysa baye mallan jide video oge sifaya kan bran post gode fide isunum tiyu dura wali gala kan nu bersi su dura jide na irge uga sati gafate nyi lallu oge sotni faya qamolena manti namutni gara gara bersi sa gara gara ti wai kan rat kan nu bersi fni oge sotum ti faya yu yada gara gara de sa jira kanarra kauda na tfakata bayen kesen imma kanarat e jenno qabachun kan sirakise e ga kanuma ipsudafin video kana qabadefe I hope video kana bodde untikenya yada mata kenya ilalcha mata kenya imma kanarat ni qabanna jide why masturbation ratio kan why fedi ofi ofin ofirra basurat yotinnate ilalcho tala matujra ilalcha science wafi ilalcha amanti me ilalcha science ti najal qabnume science why masturbation imaljeda isajed waso kenya dura wante nu science da jenne hasofnu be kun si science akkamittin argama sajedurra wato kolama jedume akkuma hundikenya beknu sainsin bekum sajede kan nama desu haqa jede kan nama desu kan inni argatu buha koronnorati buhan koronno tokko akka sainsit fakti da yokan sainsi da jedame fudatamu daf yotinnate wanto tala magutu kaba inni jalqaba buhan koronna sun irrede debidan argamu kaba akka jechun koronno bayedan hala gara gara kesetti buha wal fakkatan argamu kaba yechu kambran qorannootni heddun wanta sanarratti godhaman walitti sassaabamanii isaanu marratti qorannoon godhatamu qaba isaanu marratti qorannoon godhame buha wal fakkaatan argamu danda'u qaba akka jechuun meta analysis hojjetamu qaba jechuudha akka ogeessa fayyaatti akka ogeessa saayinsii tokkootti saayinsiidha haqa faaktiidha jennee kan nu itti fayyadamnu kan nu ittiin dhukkubsataa gargaaruuf yaallu buha qorannaalee kanarraa argamedha jechuudha jechuun qorannaa baay'een kan irratti gaggeeffame buha wal fakkaatan irratti argame qorannaalee miti kun deebi'anii qoratamanii xiinxalamanii bu'aan argame wal fakkaataa yoo ta'e saayinsiidha faaktiidha jennetti fayyadamna jechuudha kun maaliif nu gargaara odeeffannoo nuyi wanta tokko irratti qabnu beekumsa nuyi wanta tokko irratti qabnu wal fakkaataa wal dubbisaa akka inni ta'u nu gargaara qorannaalee garaagaraa ajandaa garaagaraatiin qabatamanii hojjetaman qorannaalee deemsi qorannaa isaanii dalga ta'e yookaan sirrii hin taane keessaa cunfinee baasuudhaaf akka isaan yaada keenya wal nu dabarsine nu gargaara jechuudha egaa gara dubbii maastarbeeshinii itti yoo deebinu saayinsiin waa'ee maastarbeeshinii maal jedha yeroo jennu qorannaalee baay'een hojjetamanii bu'aa isaan agarsiisan maayinni qorannaalee miti kun iyyuu walitti sassaabamanii xiinxalamaniiru meetaa analisiisiin irratti hojjetame meetaa analisiisiin kun maal jedha isa jedhu deebisuudhaaf hayyaallume bu'aan qorannaalee garaagaraa irraa argame meetaa analisiisii garaagaraa irraa argame akka agarsiisutti fedhii ofii ofiin ofirraa baasuun maastarbeeshiniin mala walquunnamtii fayyaalee isa ta'e keessaa isa tokkodha gaafan ispeeshaalitii koo yaala sammuurratti baradhus maastarbeeshiniin yookaan fedhii ofii ofiin ofirraa baasuun mala walqunnamtii fayyaalessa ta'uu isaati kan hin baradhe ajandaa garaagaraatiif yaada amantii isaanii keessa dabarfachuudhaaf wantoota jibban tokko jibbamaa ta'uusaa namootatti ittiin agarsiisuudhaaf qarshii argachuudhaaf wantoota garaagaraatiif qorannoo garaagaraa hojjechuu danda'u egaa namootni tokko tokko beekaniis ta'etuu hin beekin bu'aa qorannoo qeenxee kan irra deddeebiin bu'aan isaan argamne meetaa analisisiidhaan deeggaramne qabachuudhaan masturbeeshiniin yookaan fedhii ofii ofiin ofirraa baasuun miidhaalee kana kana qaba jedhanii dhiyeessuu danda'u yookaan yaada garaagaraa asirratti dhiyeessuu danda'u namootni akkas godhan kun sababa lamaaf gochuu danda'u tokkoffaan qulqullummaa isaanii yaada kana namoota barsiisuu fedhu irraa kan ka'e yaada isaatu seeraan hin hubatin kamtu saayinsawaadhaa kamtu saayinsiidhaan faakte jedhamee fudhatama qorannaa isa kamtu filatama isa jedhu adda baafataniitu hin beekin nama barsiisuuf yaalu ta'uu danda'a kun ammeenyaan qabu baruu dhabame inni lammaffaan haala qorannaan ittiin fudhatamu wanti saayinsiidha jedhamu maal akka ta'etuma beekanii qorannaalee yaada isaaniitii wajjiniin walii galu amantii isaaniitii wajjiniin walii galu miira isaaniitii wajjiniin walii galu filachuudhaan namoota daandii sanarra deemsisuudhaaf yaalu ta'uu danda'a maastarbeeshinii irratti yookaan fedhii ofii ofiin ofirraa baasuu irratti yoo xinnaa ta'e ilaalchota lamatu jira saayinsii fi amantii kan saayinsii ilaallee kan amantii yeroo ilaallu ilaalcha amantiin maastarbeeshinii irratti qabu fedhii ofii ofiin ofirraa baasuu irratti qabu itti jedhee kana jedha hin godhinaa jedha adabisaa kana jedha godhaa jedha isiniin jechuu hin danda'u namootni baay'een maastarbeeshiniin cubbuudha
masturbation gochun sirri miti fayyana matif midda qaba jedhani dabarsan keessa baay'een isaanii namoota amantiidhaan qabanii dubbatan ta'uusaanii marsaa hawaasummaarra hubachuun naman dhibu. Isarraa ka'ee amantiin tarii masturbation irratti konsernii qaba gaaffii qaba jechuun hin danda'a. Namootni sababa amantii isaaniitiin masturbationis ta'e gocha kan biraa gochuun sirrii miti cubbuudha gochuun sirriidha itti fufaa jedhanii barsiisuun wal barsiisuun ofiis gochuu dhiisuu fi gochuun mirga isaanii mirgaan kabajuuf hin irra jiraatu kabajuufisidha. Kanarratti gaaffii hin qabu. Al tokko tokko garuu namootni amantiidhaan waa'ee masturbationii kanatuma barsiisanii ragaa isaan dhiyeeffatan wanti isaan maddeeffatan baay'een isaa saayinsiidha. Saayinsiidhaanis mirkanaa'eera. Kunoo fayyaa namaarratti kana nama godhaa, sana nama godhaa, kana nama godhaa jedhanii kan dhiyeessan jiru. Walumaa galatti wanti hin jechaa jiru seera amantii keenyaatiin seera amantii kootiitiin masturbeet gochuun masturbationii keessatti hirmaachuun seera miti cubbuudha amantii keenyaan hin barbaachisu jedhanii wal barsiifachuun karaa walitti agarsiisuun waanuma jiru. Waa'ee amantii barsiisaa saayinsii maddeeffachuun bitaa kan namatti galu yoo ta'eyyuu saayinsii sana ammoo dogoggoraan fayyadamuun haala dogoggoraatiin itti fayyadamuun waan sirrii natti hin fakkaatu. Daandii sirriidha jedhee nama. Mee rakkoolee fedhii ofii ofiin ofirraa baasuun yookaan masturbation gochuun namatti fida jedhanii saayinsii maddeeffatanii ka'an haa ilaallume. Rakkoon jalqabaa araada namatti ta'aadha. Masturbationiin dhuguma araada namatti ta'a. Qorannaalee baay'een masturbationiin araada namatti ta'a isa jedhu yoo morman iyyuu to'annaa abbaa jalaa bahuu akka inni danda'u compulsive behavior akka inni ta'uu danda'udha kan isaan agarsiisan. Kana gaafa laallu kun namoota hundumaa irratti ta'uu akka hin dandeenye hubachuu qabna. Namootni masturbationiin yookaan fedhii ofii ofiin ofirraa baasuun to'annaa isaanii jalaa bahuu danda'u namoota sirumayyuu saaxilama araadaaf qaban. Nama baay'eetu alkoolii dhugee beeka. Garuu nama hundumaatti araada ta'a. Nama hundumaatti araadan ta'u. Namoota silumaa saaxilama araadaa qabaniif araada ta'uu danda'a. Akkuma kana masturbationiinis namoota silumaa saaxilama araadaa qabaniif namoota muraasatu saaxilama araadaa qabaata. Isaan tarii compulsive behavior yookaan to'annaa isaanii jalaa bahuu danda'a. Kan biraan walqunnamtiin saalaa dhiiraaf dubartii gidduutti godhamus araada namatti ta'uu danda'a. Namoota siluma saaxilama araadaa qaban nameenyaa saaxilama araadaa qabaniif walqunnamtiin saalaayyuu araadatti ta'uu danda'a. Inni lammatan fedhii walqunnamtii saalaa namaa hir'isaa isa jedhudha. Bu'aan qorannaalee baay'ee irraa argame fedhii ofii ofiin ofirraa baasuun fedhii walqunnamtii saalaa namaa akka hin hir'isne inumaayyuu fedhii walqunnamtii saalaa namaa akka dabaludha kan isaan agarsiisan. Karaa biraadhaan yoo ilaalle walqunnamtii saalaa irratti hirmaachuun fedhii namni walqunnamtii saalaatiif qabu daran dabalaa deema malee gadirri isaan deema. Kanaaf yaadni masturbeet gochuun fedhii walqunnamtii saalaa namaa hir'isa jedhu nama sodaachisuu yookaan yaaddessuu irraa kan dhufe malee bu'aa qorannootiin saayinsiidhaan kan deeggarame miti. Kan biraan qaama saalaa namaa irratti balaa geessisuu danda'a. Namoota addunyaa kanaa keessaa walakkaadhaa ol 95% ol dhiirotni 80% ol dubartootni gochaa isaan keessatti hirmaatanidha. Yoo gochaan kun balaa qaama saalaa namaarraan geessisa ta'e namootni ammi kun balaan qaama saalaa isaanii irra ga'eetti jiraachaa jiruure. Bu'aan qorannaalee baay'ee akka agarsiisanitti walqunnamtiin saalaa dhiiraaf dubartii gidduutti gaggeeffamus masturbeet gochuunis balaa qaama saalaa namaarra geessisuu danda'u yoo seeraan fayyadamuu baanne. Fakkeenyaaf yoo walqunnamtii saalaa dhiiraaf dubartii gidduutti godhamu yoo fudhanne qaamni saalaa dhiiraa cabuu danda'a. Qaamni saalaa dubartii cituun, tarsa'uun fi miidhaaleen garaagaraa irra ga'uu danda'u. Akkasumas dhukkuboota walqunnamtii saalaatiin daddarban kanneen akka HIV fi kan kana fakkaatan walitti dabarsuu dandeenya. Yoo masturbationii fudhanne qaama ofii garmalee riguudhaan narvii naannoo sana jiru adoochuu dandeenya. Miidhaa garaagaraas irraan ga'uu dandeenya. Kanaaf fallisa walqunnamtii saalaas ta'e masturbationii haala qaama saalaa keenyarra miidhaan geessisneen fayyadamudha. Afuraffaan walqunnamtii saalaa dubartii yookaan dhiiraa wajjiniin godhamu irraa nama fageessa. Dubartii nama jibbisiisa, dhiira nama jibbisiisa isa jedhudha. Kanaaf deebiin isaa salphaadha. Silaa namoomti karaa masturbationiin ba'a. Ammatu dhuguma masturbeet gochuun fedhii walqunnamtii saalaa dhiiraa wajjiniin godhamu dubartii wajjiniin godhamu nama jibbisiisa ta'eera ta'e. Akka bu'aaleen qorannoo garaagaraa agarsiisanitti namootni dhibee nameenyaa dhiphachuu, sodaachuu, saaxilama dhibbuu qaban yoo masturbationiitti hirmaatan sodaa namaa wajjiniin walqunnamtii saalaa gochuu irraa gara masturbationii dhaqan walqunnamtii saalaa irratti waan isaan quunname balaan isaan quunname baqachuudhaaf gara masturbationii dhaqan jarreen kanaaf bakka dhokonnaa ta'uu danda'a. Akka isaan sodaa isaanii mo'atanii nama wajjiniin interaakshinii uumanii rileeshinshippii uumanii walqunnamtii saalaa hin goone isaan gochuu danda'a.
namotni kun akkuma hubattan rakkoolee qolqalbii garaagaraatiif gara masturbation dhaqan. Rakkoo isaanii baqachuudhaaf gara masturbation dhaqan. Masturbationiin dawoo isaanii ta'ee akka isaan rakkoo isaanii hin furreef isaan qabuu danda'a. Garuu madda rakkoo isaanii miti. Inni shanaffaan dhibee sammuu akka dhibbuutiif gaddabbuutiif nama saaxilaadha. Namoota baay'eetu masturbationitti hirmaachaa jira. Namoota baay'eetu masturbate godhaa jira. Utuu dhuguma masturbationiin dhibee sammuutiif nama saaxila ta'ee namootni addunyaa kanarra jiran baay'een isaanii hundi isaanii jechuun amma dandeenyutti dhukkubsattoota dhibee sammuu ta'aniiru jechuu keenya. Bu'aalee qorannoo baay'een akka agarsiisanitti namootni amantii keessatti guddatan masturbate gochuun cubbuudha jecha. Masturbate gochuun nama adabsiisa, nama gadi ta'uudha. Ittiin jedhamaa warra guddataniif gaafa guddatanii masturbate godhan miira gaabbii hamaa of tuffachuun gad of ilaaluun hamaan akkatti dhufuu fi dhiphuu fi gaddabbuudhaaf akka saaxilamanidha. Kun masturbate gochuu qofaaf miti. Walqunnamtii saalaa irratti hirmaachuu irrattis illee rakkoon kun isaan mudata. Egaa kanarraa akkuma hubattan masturbate gochuutu dhiphuudhaaf gaddabbuudhaaf isaan saaxilee ta'uun ta'in yaada isaan waa'ee masturbationiitiif qaban, yaada isaan waa'ee masturbate gochuutiif qaban, yaada isaan fedhii ofiin ofirraa baasuudhaaf qabantu rakkoo kanaaf isaan saaxilee jechuudha. Jaaffaan gaafa dubartii bira dhaqan dafanii fixachuudhaaf nama saaxilaa yaada jedhudha. Taateen kun dhuguma ta'uu danda'a. Eenyufaa irratti ta'aa isa jedhudha. Akkuma sila araadaaf namoota tokko tokko irratti namoota saaxilama garaagaraa qabaniif ta'uusaa ilaalle asirrattis eenyufaa irratti rakkoon kun ta'aa isa jedhu ilaallume. Namoota dhoksaadhaan gocha kana gochaa guddatan, namootni dhoksaadhaan godhan xiyyeeffannoon isaanii inni guddaan dafanii fedhii isaanii fixatanii bakka sanaa deemuudha akka namootni ittiin dhufneef. Sammuun isaaniis kanatti madaqaa guddataa jechuudha. Kanatti madaqaa bara. Keessattuu itoo walqunnamtii saalaan godhin kanaan duratu walqunnamtii saalaatti hin bariin gara masturbate gochuutti deemaniif rakkoon kun hamaa ta'uu danda'a. Rakkoo kanas fudhannee yoo ilaalle namootni dubartii wajjinis walqunnamtii saalaa gaafa godhan dafanii fixuu irratti xiyyeeffatan dhoksaadhaan gochuutti baran gaafa tuu sodaan hin jiraatin rilaaksi godhanii walqunnamtii saalaa gochuudhaaf carraa argatan sammuun isaanii walqunnamtii saalaa sana dafee fixachuu irratti waan barateef dafanii fixuu amma barbaadan walqunnamtii saalaa sana irratti turuu ni rakkatu. Gaafa saayinsii ammayyaatiin ilaalu masturbate gochuun namoota rakkoo walqunnamtii saalaa dafanii fixuu qabaniif akka furmaataatti akka wal'aansaatti kan ajajamudha. Tasgabbiidhaan yeroo fudhatanii qaama saalaa isaanii wajjiniin akka isaan wal baraniif eessa yoo tuqan qaamni saalaa koo riyaakti godha, eessa yoon tuqame natti tola, eessa yoon tuqame dafee fixuudhaaf na saaxila isa jedhu akka baraniifis of ekspiloor akka godhaniifis gochaa ajajamudha. Ogeessa fayyaatiin jechuu kooti. Torbaffaan carraa mucaa godhachuu namaa hir'isaa isa jedhudha. Masturbate gochuun carraa mucaa godhachuu namaa irratti miidhaa akka hin qabnedha. Qorannaalee baay'een kan agarsiisan. Inumaayyuu sanyiin dhiiraa dafee dafee akka haaromu gochuudhaan kan dulloome kuufamee akka hin teenye gochuudhaan dandeettii ulfeessuu sanyii dhiiraa dabaluu fi kaansarii garaagaraa dhiirarraa akka hir'isudha kan qorannaalee baay'een agarsiisan. Kanneen baay'ee nama dinqisiisanis jiru. Ija namaa jaamsaa, harka namaa irratti akka rifeensi bahu godhaa, nama goobessaa. Warri kun ifa waan ta'aniif ibsuun nama hin barbaachisu. Ammatu dhuguma masturbate gochuun ija nama jaamsa ta'ee, nama goobessa ta'ee, harri harkatti nama baasa ta'ee, addunyaa keenyarraa namni ol jedhee deemu nama meeqa taa'e, namni jabanatee deemu nama meeqa taa'a ture sila, nama meeqa tutuu harkisaa rifeensa hin baasin, harri hin baasin hafaree sila. Kan biraa immoo kan hin dhagee masturbate gochuun hundiyyuu gocha walqunnamtii saalaa sodoomiiti. Dhiirri ofiin of gammachiisa waan ta'eef, inni ofiisaatti dhiira waan ta'eef walqunnamtii saalaa ga'ee yookaan sodoomii keessatti hirmaatu jechuudha. Dubartiin gaafa ofiiseetii masturbate gootu dubartii taatee ofiiseetii ofiin of gammachiifte waan ta'eef leesbiyaan taatee seenisi kan jedhanis jiru. So namni masturbate godhe tokko. Namni fedhiisaa ofiin ofirraa baasu tokko yoom gana mana yaalaa dhaquu qaba, yoom ogeessa fayyaa mariisisuu qaba isa jedhu ilaallume. Masturbate gochuu irratti to'annaa yoo dhabe, hojiisaa idilee masturbate gochuudhaaf raawwachuu yoo dadhabe, hojiisaa dhiisee, qo'annaasaa dhiisee, hojiisaa dhiisee masturbationiidhaaf dursa yoo kennate. Lammaffaan miira gaabbii, miira of ceepha'uu, of tuffachuu, gad of ilaaluu nutti dhageessisa yoo ta'e, sababa masturbate gooneef namaa gadi waan taane yoo itti fakkaate, gaabbii garmalee nutti dhageessisa yoo ta'e, ogeessa fayyaa mariisisuu barbaachisa. Sadaffaan maddi walqunnamtii saalaa keenya masturbationii qofa yoo ta'e, fedhii ofiin baasuu qofa yoo ta'e, yoo dhiiraa wajjiniin dubartii wajjiniin hariiroo uumuu keenya irratti miidhaa fidaa dhufe, dubartii wajjiniin yookaan dhiiraa wajjiniin walqunnamtii saalaa gochuurra masturbation filanna yoo ta'e, kun immoo mijuu nuu dhowwe yoo ta'e, yoo diskoomfortii nutti dhageessisee ogeessa fayyaa mariisisuun baay'ee barbaachisaadha. Furmaatni guddaan ilaalcha ofii irratti hojjechuudha. Gocha kamiin iyyuu gaafa ilaallu ilaalcha kamiin keessatti ilaalaa jira? Amantiidhaan ilaalaa jira moo saayinsiidhaan ilaalaa jira?
yo sainsi dan ilala jirate sainsi akkamittin fudatamu qaba sainsi jechun mayne maddi sainsi koti kami yada kana esarran fudachu qaba esarran barachu qaba euran barachu qaba isajedu beku barbachisa ilalchin ordofu qabu ilalchin ittin demu qabu amantida yonjede amantin ordofajiru kan seran beku amantiken waya amantiken yakan abarra dagefachu qabnu sirri taddabafatani beku ega gitu gitu taun minda garagaratif burjaji garagaratif na masatila amma dandam giddu giddu ta urra of basu barbachisa lamma fan namoto gochan kun gabbe hama of tfachu hama fi of tepo hama afisan satilef yallubbi yokan psychotherapy bersi surratti hundai kennu fin dandam kana foge safaya yo marisi san namotni kun yallubbi wai master bet kochu bersi surratti giddu galle segudate isani kennu ni dandam sadafan kannen master bet kochu yokan fedi ofi ofi no rabasu akkalafa bakannat akkagola bakannat ittifayeda manifis yallu biyo kan psychotherapy dan yallu ni danda yerotna motna kasi gara wallan safan rakolet in zammu yokan korqalbi master bet kochu da fisan satle duberti tiyachu sodachu taw danda ipo yokan phobia gara gara taw danda yallu bi san kan fururat tiye fatetu kenemaf e gara konsani kun furame boda malasanitti duberti ira approach kochu danda masturbation isanis halafa yalesan fayeda mo ka danda gargarun dandam afrafan namota sababa kami fi yato tokofa masturbate gochu sababan barbanef sababitun qabaten masturbate gochun konfortinallatu an isun barbada namota jedanif lamafa sababa amanti sanitif amanti kotuna dawa an masturbate gochan jira oftochun dandenye isun barbada namota jedanif wallan si yallu biken namu danda ega sagantar rabar nota gari kabaratan abdi guddan qaba wahna la gefatani fikalatoma kan email ba psychedelic case sumataten subscribe kuda namota limitani vis yarni kenje kago share kuda